karaa dimuqraatawaa qofa akka ta'u, murtee ummataatiin qofa akka ta'u, murtee qaama kamiinuu, humna qaama kamiinuu akka hin taane gochuudhaaf boqonnaa haaraa biyya kana jalqabsiisuudhaaf sochii bal'aadha kan taasifame. Sochii taasifame kana keessattis seeroonni akka fooyya'an, hojimaatonni akka sirratan, direen siyaasaa akka bal'atu taasifamee jira. Dhaabbileen dimokiraasiis akka jajjabaatan haalli mijatee jira. Haa ta'uti kun hundi godhamee keessattuu humni maqaa ABO shaniidhaan of waamu iddoo adda addaatti qabsoo karaa nagaa dhiisee adeemsa heeraaf seeraan dhiisee karaa nagaatiin ala humnaan aangoo to'achuudhaaf caasaa mootummaa kan itti diigame, gandoon aanoleen manneen murtii kan itti diigaman, saamichi bal'aan kan itti gaggeeffame, uummanni bal'aanis kan itti dararamaa ture ta'uusaa hundi keessaniyyuu kan yaadatanidha. Adeemsa kanaanis godinaaleen Oromiyaa keessattuu Lixaaf Kibba irratti miidhaa guddaan hawaasa keenyarra ga'ee ture. Isa kana sirreessuudhaaf mootummaan naannoo Oromiyaa, mootummaa federaalaa faanas ta'uudhaan hawaasa keenya hundaa ol uummata keenya hirmaachisuudhaan hojii bal'aan hojjetamaa ture jira. Hojii bal'aa hojjetamaa ture kanaan Kibba Oromiyaa irratti karaa guutumaan guutuutti jedhamutti godinaaleen naannoo sana jiran nagaa ta'anii jiranii, olaantummaan seeraa mirkanaa'ee jira. Uummanni dararamaa ture karaa guutuu ta'e akka nagaadhaan galee bahuu danda'u, sochiin dinagdee akka banaa ta'u ta'eeti kan jiru. Caasaaleen mootummaa diigamanii turan, caasaan gandaa, caasaan aanaa deebi'ee ijaaramee jira. Kanaaf naannoo Kibbaatti asiif achitti nama tokkoon nama lamaan rakkoo akkuma barame uumamuun alatti olaantummaan seeraa karaa guutuu ta'een mirkanaa'ee uummanni keenya bahuuf galuun uummata keenyas karaa guutuu ta'een mirkanaa'ee jira jechaadha. Lixa Oromiyaa irratti akkuma yaadattan daandiin hundi cufamee, manneen hojii mootummaa cufamanii, manni murtii cufamee, gandi aanaan diigamee dararaa guddaadha kan ture. Baankiiwwan saamamanii, lubbuun namoota hedduu, caasaa mootummaa, qaama nageenyaa hedduu, milishaa, hoggantoota gandaa, hoggantoota aanaa, hoggansa hanga naannootti aarsaan qaaliin uummata keenya fuuldura dhaabbatamee kaffalameeti kan jiru. Sanaan booda uummata keenya hirmaachisnee hojii bal'aa hojjetameen tokkoffaa nagaan karaa guutuu ta'een akka mirkanaa'uuf qaama hunda hirmaachifamee hojii hojjetameen yeroo ammaa kana turtii guyyoota shanan darbe. Qeellam Wallaggaa, Wallagga Lixaa, Wallagga Bahaa fi Horroo Guduruutti gooneen sochii bal'aa achi jiru. Kanaan dura hojjetamaa ture gamaaggamneen biyyi nagaa ta'uusaa, biyyi hundumtuu karaa guutuu ta'e rakkoo tokko malee namni bahee kan galu, sochii bal'aan kan itti godhamu, piroojektoonni hedduun kan itti hojjetaman ta'uusaa argineeti kan jiru. Rakkoo kana sirreessuudhaaf mootummaan tarkaanfilee adda addaa fudhatee jira. Olaantummaa seeraa irratti qaama kan faanayyuu mariin irratti hin godhamu. Olaantummaa seeraa irratti qaama kan faanayyuu kun hin ta'aa, kun hin ta'uu hin jedhu. Olaantummaa seeraa irratti mariin godhamu tokkoyyuu hin jiru. Olaantummaa seeraa mirkaneessineet sanaan booda waan jiru irratti mari'atamu. Seerri yoo hin jiraan, olaantummaan seeraa yoo hin jiraan homtuu hin jiraatu. Hiyyummaadhaan jiraachuun hin danda'amu. Rakkoo keessa jiraachuun hin danda'amu. Waa hundaaf bu'uurri olaantummaa seeraati. Kanaaf olaantummaa seeraa irratti hojii bal'aa hojjetameen yeroo ammaa kana caasaan gandarraa aanaan godinni diigamee ture guutumaan guutuutti ijaaramee shaakallii bal'aa ji'ottan darbe, hojii bal'aa ji'ottan darbe hojjeteen karaa guutuu ta'een hojiitti galeeti kan jiru. Dhaabbileen mootummaa cufamanii turan akka hojii eegalan taasifamee jira. Piroojektoonni lixarratti qabaman, piroojektoonni sadarkaa mootummaa naannootiinis mootummaa federaalaatiinis qabamanii turan sababa nageenyaa kanaan kan hojiirra turanis dhaabbatanii turanii. Kan immoo bara kana qabaman caalbaasii isaanii baasnee kontiraaktara galchuu hin dandeenye ture. Kun amma haalli isaa jijjiiramee piroojektoonni dhaabbatan kan jalqabanii jiranii kontiraaktaroonni galanii hojii isaanii qabatamaadhaan hojjetaa jiru. Kana dirreerra deemnee ilaallee jirra. Piroojektoonni jalqabamuu isaarra kan ka'es kan waggaa baay'ee turan xumuramaa jiru. Piroojektoonni haaraas
barakana akkananotis federalat projectot gurguddo qabaman boda tandebia isan rattis uji balla ujetamen amma design insani namni gale design insani ujete calbasi daf qopat kanjiran kanaf sochina asdi nagde li toromya rajur akka asit kallati addaddatin hasa am olola balla maqaballe si balla gagge famuduntan dugat wallag nagake sijira biya nagati biya dugati rakontres cabe strategy jirechan kanuma bura godanne ummata faana mari balla gagge sine qellemret najorret godinale anule murasarratis mari gagge sine jirra gimbirret naqamterret sanaalattis hororret shamburret anule baayerratis ummata arganne ummata faana mari annit kanjiru mari kanan kan irratti wali gallame ummanni nageenya sa akka kabachisa jiru ammas nageenya sa irratti qaama kan faana yu akka mari'an ifatti nutti meejira mootummaanis olaantummaa seeraa mirkaneessu nagaa fitas gabbii umurratti geessa akka taphatu jala muree ifoomsee jira jechaadha kana bu'uura godhannee sochii caasaa mootummaa deebi'ee waan ijaarameef olaantummaan seeraa qaamoleen raawwachisan hundumtuu karaa guutuudhaan hojii isaaniitti waan galaniif ummanni bal'aan fi humni guddaan nageenyaa kan ta'e nageenya isaa kabachiisaa fi karaa sirriidhaan sochii hunda qindeessee rakkoo jiru hiikaa waan jiruuf haalli jiru guutumaan guutuutti waan jijjirameef ummata faana itti fufiinsaan hojii hundumtuu kallattii akka qabatee deemu irratti waliigalamee jira jechaadha. Kana qofa oduu hin taane humnoonni kun badii hedduu raawwatanii jira. Badii suukaneessa seenaa ummata keenyaa keessatti boqonnaa gurraacha ta'ee kan bara baraaf jiraatu yeroo hunda kan itti qaanuuf raawwatamee jira ummata irratti. Badiin raawwatame kun badii humnoota kanaan raawwatame kun lammaffaa ummata keenya irratti deebi'uu hin danda'u irra jiraatu jechaadha. Kanaaf mootummaan itti gaafatamummaa guutuu fudhachuutu irra jiraata. Dirqama mootummaatis jechaadha. Mootummaan nageenya ummataa kabachiisuudhaaf dirqama guutuu qabaa. Olaantummaa seeraa mirkaneessuudhaaf dirqama heera mootummaa naannoo Oromiyaatiin nutti kennametu jira. Dirqama heera biyyattiitiin mootummaa federaalaatiif kennametu jira. Heera giddugaleessa godhatee mirgi dhala namummaaf mirgi dimokiraasii karaa guutuu ta'een akka kabajamu namni bahee akka galu sodaa tokko malee akka socho'uu danda'u taasisuu irratti cimsinee kan hojjennu ta'uun isiniif ibsuu barbaada. Hojii opereeshinii hojjetamaa turee fi nageenya eegsisuudhaaf hojii hojjetamaa ture mijeessuudhaaf humnoonni kun keessattuu bu'uuraalee misoomaa kan akka teelekoomii ofiifis hin fayyadamu kaan immoo barbadeessuu irratti hirmaachaa turan. Hooggantoonni teelekoomii lixarra jiran ajjeefamanii jiru. Ogeessonni teelekoomii lixarra jiran ajjeefamaa butamaatti kan turanii bu'uuraalee misoomaa teelekoomis miidhama guddaatu irra ga'ee ture. Kana karaatti galchuudhaaf ji'oottan darbe hojii bal'aan hojjetameera. Tajaajilli teelekoomis addaan citee akka opereeshiniin sun karaa guutuudhaan gaggeeffamu taasifamaatti kan ture. Amma marii ummata faana gooneenis haala qabatamaa lafarra jiru argineenis qaamni nageenyaa sochii godheen caasaan keenyas haala qabatamaa irra jiruun tajaajilli teelekoomii guyyaa har'aa irraa jalqabee lixarratti akka tajaajila kennu murteessee jira jechuudha. Kun ummanni keenya tajaajila kan argachuudhaan sochii hawaasa dinagdeessaa hojii misoomasaa karaa barbaadamu akka socho'u gochuudhaaf haalli akka mijatu taasifamee jira. Kana keessatti tajaajilli kun akka addaan citus kan godhame rakkoo ture hiikuudhaaf kutannoo ture irraa kan ka'edha jechaadha. Ammas rakkoon kun fuula tokko qabatee waan jiruuf karaa qabatee waan jiruuf tajaajilli kun guyyaa har'aa irraa jalqabee akka banaa ta'u mootummaan naannoo Oromiyaa murteessee jira. Murtee kanas ifoomsuun barbaada jechaadha. Dabalataan lixii Oromiyaa qofa oduu hin taane kibbi Oromiyaa ololli baay'een gaggeeffamaa ture. Tajaajilli bilbilaa citaa ture jedhamee Gujiif lixa Wallagga irratti jedhameetu ololli bal'aan gaggeeffamaa ture. Tajaajilli kibbarra jiru duras kennamaati kan ture. Ammas inni kennamuun kan itti fufu taa'ee jechaadha. Lixa irratti
kesatu gurinale arfan kana maqaban lesu akuma dri waranat et akana mni bayen garlet akka ummana chijru ummata mida bal agagesut maqaban lesini bal an gagefama turi rakun sirrefamu turi jirat ummano lagga ummata jalala ummata ifama ummata ugabe ummata safuqab ummata adaqab ummata waggotan iradaf bilisumma ummata romotif qabsaatur rakko ummata romotif qabsaatur ummata dugabar bachaf qamaatur edaw manno lagga male ummata karadeema hundumtu maqaanta nitkenne mata mata saaka gadicab akka salfatu akko fit salfatu ummata taashfamu mitiyechal kun khara kaminu fudataman qabu yechal media len isaataw qamulen gocha akashiratir matani bobba ani ojjetan amman bo demotum mananno romia arara matukumale takafiratu yechal ummanikun ummata hayyu heddo of kesa qabu ummata qormat heddu kesa sdarbe ummata hayyo tabiyya kana ijaran qabsaawta gurguddo ummata horat ummata bilisumma walqittumman har arginukun akkala faqabatu ge gudda tabate kessa da ummanu wallaga akka kitabulen afan kush ibsanit wallaga jechun tokumma gudda jechu tokumma qofadunten tokumma gudda jechu da ikonum tsayu tokumma sirri tokumma gudda tokumma ulana jechu hikunumti wallagga jeyechal kanaf ummata safsablemi undumtu bilisumma dan kesejiratu qomman wallagga amanta undumtu walqittumma dan ummata kesejiratu yero bara 1977 beli biya kana yero rukutu ummata wallo yero beli rukutu ummanni wallo kanitti des wallaggatti gafa 1989 Harargee 1977 dabalate yeroo beelli qunname ummanni keenya harargee kanitti dhaqee boqote ummata wallaggaatti ummata akkasitti ummanni wallagga ummata nagaadhaan ummata simatee beela dandamachiisu ummata simatee rakkoo dandamachiisu ofitti qabu ummata jaalala beeku ummata tokkummaa beeku tokkummaa jechuu maal akka ta'e ummata beeku dhugaa jechuu maal akka ta'e ummata beeku dauman man wallaga kanaf maqaballesin gaggefama jirukun kan ummati chabakambun kan godini chabakambun kan nanno kenya bakambun tausa gochonna chitrawatamanis kan humnota murasan fedi siyasa qabani faida dunfasani humnan ummata ratti fedu warra barbadanin gochcha rawatama ture tausa sirritti ifa tautra jarata jechal ummanni maqa ummata gujitinis warri maqa ummata gujitinis ummata wallagatinis daldalu barbadan fedi sani guddan motumma fi ummati chaddan basu motumma fi ummata addan fagesu fi irga addan fagesani bod o fi toatani fedi barbadan sanet humnati rawachi sangochu hostage gochu da fi yalingo da matro yechal kun dre demokrasi badisu daf karam banamisun dogogrotni kun akka ummaman carra banejira amma amboda dogogroni kun lamu mata kenyaratti indebi ani ummani kenyas senasa dud asa kalesa tukusise senaf dud asa kalesa kana qabate kallati maranu funduratti demu dandawtu tijirata ololli sinratti demsfam wa wantu sinratti dubbatami hundusa soba kanan dagaina bilisumma dan batani socchou wojjetani jiraachu juruf jirenya kesin jiru akkuma kalesa tokkumma duga akkuma kalesa tokkumma gudda akkuma maqaa keessani qabdansan isatti fufsiisuudhaaf hojii cimaa hojjetanii jirtu isaaf immoo mootummaa naannoo Oromiyaa ummata keenya ummata wallaggaa ummata lixa Oromiyaa irratti argamtan maraaf guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada ammas nageenyi kun itti fufuu kan danda'u cehuu kan danda'u jijjiirama barbaadamu bira ga'uu kan danda'u ammas yoosin jabaattanii nagaaf qe'ee keessan akkuma amma jalqabdan kana itti fufsiisan akka ta'e asumaan ibsuun barbaadachaa akka oligalaatti sochii
aasa dinagdee lixa Oromiyaa irratti gaggeeffamaa jiruun keessattuu naannoo misooma irratti hojii guddaan hojii babal'aan jalqabamanii jiru. Inni guddaa fi inni murteessaan tokko lixni Oromiyaa lafa asiidiidhaan miidhame waan qabuuf lafti inni qabu sun akka oomisha isaaf ta'uun akka ta'u gochuudhaaf mootummaan naannoo Oromiyaa xiyyeeffannoo addaa kennee irratti hojjechaa turee jira. Hojii hojjechaa ture kanaan keessattuu kuduraaf muduraa irratti, avokaadoo irratti, buna irratti karaa adda ta'een, bajata adda ta'e ramadee shaayii irratti hojiin addaa jalqabamee jira. Mi'eessituu irratti hojiin addaa jalqabamee jira. Kana gochuudhaan uummanni keenya oomisha asiidummaa babal'isan caala oomisha asiidummaa dhangaggaa'ummaa biyyee sirreessuu danda'an akka oomishuuf bajanni ramadamee hojii bal'aan jalqabamee jira. Isa kanas qabatamaan arginee jirra. Bara kana ololli deemaa ture akkuma jirutti ta'ee uummanni keenya keessattuu lixa Oromiyaa irratti jiru hojii bal'aa hojjetee jira. Qabeenya uumaa irratti lafti bal'aan qabeenya uumaadhaaf yeroo jalqabaatiif qofforamee jira. Biqiltuun miliyoonota 700 godinaalee Arfan irratti dhaabbachuudhaaf qophaa'anii jiru. Isa kana uummanni keenya ammas cimsee akkuma amma jalqabeetti karaa guutuu ta'een lafa qabsiisuudhaaf akka jabaatee hojjetu asumaan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Pirojektoonni bishaanii, daandii asfaaltii, daandii giraavilii, eerpoortiin Dambidoolloo xumuramee jira. Eerpoortiin Naqamtee xumuramuu irratti argama. Pirojektoonni bishaan fi daandii kan asfaaltii jalqabaman kan xumuramuu qaban akka xumuraman xiyyeeffannoon kennamee hojjetamaa jira. Kan bara kana immoo eegalamuu qaban immoo akka eegalaman karaa adda ta'een mootummaan naannoos mootummaan federaalaa karaa adda ta'een xiyyeeffatee irratti hojjetaa kan jiru. Pirojektoonni asfaaltii 27 naannoo keenyatti qabaman keessaa pirojektiin 13 godinaalee lixaa irratti kan qabamanii. Pirojektoota 13 kana immoo rakkoo nageenya tureen qorannoo gaggeessuu hin danda'amne amma garuu nageenyi waan bu'eef qorannoon xumuramee jira. Qorannoon hundasaa xumurameera. Caalbaasii keessatti argama. Innis akka jalqabu mootummaan xiyyeeffatee irratti hojjechaa jira. Bishaan waggaa dheeraa turan xumuraati kan jirru. Fakkeenyaaf kan Angar Guttin xumuramee jira. Kanneen biroos kan Saqalaa, kanneen biroos xumuramanii jiru. Magaalaa Gimbii jootan 3 dhufu keessatti xumurama. Kan magaalaa Dambidoolloo amma gannaatti waa hundi isaa xumurame sarara magaalaa keessatti diriirsituudha kan dhaabbate rakkoo nageenyaatiin. Inni amma hin jalqaba 7 kana keessa isas karaa guutuu ta'een hin xumurra. Kana gochuudhaan caalmatti misooma lixa irratti jiru jajjabeessuudhaaf hojii bal'aan hojjetamaa jira. Ibsaan hanqinni ibsaa guddaadha kan ture. Sabsteeshinoota muraasa kan turanii. Isa kana hiikuudhaaf mootummaa federaalaa faan xiyyeeffannoon gama muummicha ministeeraatiinis kenname. Sabsteeshiniin kan eerpoortiis kan daandii asfaaltiin sila kaasaa ture fi jallisii irratti muummichi ministeeraas xiyyeeffannoo addaa kennaniit kan hojjechaa turanii. Keessattuummoo kan sabsteeshinii hidha 3 jira Wallagga keessaa garuu ibsaan hin turre. Kun sirrachuu waan qabuuf magaalaa Shaamburaatti sabsteeshinii guddaan olmoos xumura irratti argama. Magaalaa Najjootti kan naannoo sana aanolee naannoo sanaaf tajaajilus xumuramuu irratti argama. Kana gochuudhaan misooma naannoo sana jiru jajjabeessinee hojjechuutu nurraa eegama jedhamee xiyyeeffannoon kennamee hojjetamaa jira. Wallaggi qabeenya uumamaa bosona bal'aa, buna bal'aa, albuuda hedduu pilaatineemii, warqii kanneen biroos kan qabudha. Isa kana yoo jabeessinee hojjenne yeroo gabaabaatti naannoo jijjiiramuu danda'udha. Qabatamaadhaanis argaa jirra, jijjiiramaa jira. Uummata keenyaafis naannoo sana jiruuf amma jajallisii gurguddoon jalqabaman amma xumuramanitti, jajallisii xiqqoonis amma jalqabaman amma xumuramanittis paampiin mootummaan naannoo Oromiyaa akka dhiyeessu murtaa'eeti jira. Isas paampii dhiyeessinee sochii naannoo sana jiru hunda karaa qabsiisuudhaaf xiyyeeffannoodhaan kan hojjennu ta'uusaan ibsuu barbaada jechaadha. Warreen as ta'anii waa'ee waan hedduu dubbatan kan isaan gorsinu dhaqanii akka mirkaneeffatan waggaa tokko darban kana keessatti akkuma hundi keessa yaadattan gaafa jalqabas hojii kanaanis fudhadhu hojii jalqaba kanan jalqabe Dambidoolloo irratti Gimbii
akasit tidedebine tikan hujung kuno jatama ture ammas dagnet ufnera konkulata ande mama karaun di biyun di nagara warri astesani wana dadda suf asaan yada dadda kaban kukam nojrat ugat umata jenar abacu nojrat batani akadawatan akalaltan waan qabata maal farra jiru akka dhaqxanii mirkaneeffattan asumaan isin hubachiisuun barbaada. Sochiin achi jirus akka itti fufu hundumtuu qaamni hundumtuu hawaasni bal'aan keessattuu qonna uummanni keenya bal'aan xiyyeeffatee sirriitti hojjechuu danda'u tura jiraata. Akkuma amma jalqabe uummanni inni kaanis uummanni kaanis kana deeggaruu danda'utu itti jiraata. Caasaan gandarraa kaasee karaa guutuu ta'een hojiitti galee jiru kun cimee wal utubee wal ijaaree kallattii maraan harka wal qabatee jabaatee hojjechuu danda'utu irra jiraata. Kana qofa oduun taane immoo rakkoolee turaniin miidhama ture sirreessuudhaafis uummanni hundumtuu garaa walitti fayyee namoota karaarra ba'anis karaatti deebisee akka waa hundi jijjiiramu xiyyeeffatee akka hojjetu asumaan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Kana alatti qaamoleen nageenyaa naannoos kan federaalaas waa hundaan dura uummata dursa godhachuudhaan akkuma uummata fuuldura dhaabbatanii aarsaa kaffalaa turtan ammas sun cimee itti fuutura jiraata. Hojii keessan sa'aatii 24 kallattii nagaa fi tasgabbii uummata keenyaa karaa guutuu ta'e mirkaneessee fuulduratti itti fufsiisuun dirqama isinitti kenname of eeggannoo cimaadhaan bahaa deemutu isinirra jiraata. Hojii bal'aan mayonaa hojjettan akka itti fufiinsa qabaatuu fi galma barbaadan bira akka ga'u akka cimtanii hojjettan asumaan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Uummanni obsa qabaachaa turtaniif aarsaa kaffaltaniif hojii bal'aa hojjettaniif immoo irra deebi'ee guddaa galatoomaa ulfaadhaa jechuun barbaada. Akka waliigalaatti karaan amma jalqabne kun biyya kana keessatti karaa tokko qofadha. Karaan sunis uummata bal'aatu qabsaa'ee fide. Karaa nagaa, karaa dimokiraatawaa, karaa murtee uummataa. Aangoon kamiyyuu kan argamu murtee uummataatiin qofa, filannoodhaan qofa. Filannoo ji'oota muraasaan nuufi paartiin kamiyyuu olola diigumsaa keessaa of baasee kallattii diigumsaa fi miidhaa uummata irraan ga'urraa deebi'ee adeemsa duubattafaa, adeemsa waggaa biyya kana keessatti waggaa 60-70 yaalamee jijjirama fiduu dadhabe. Afaan qawweetiin jijjirama fiduudhaaf, afaan qawweetiin fedhii fi mul'ata ofii milkeessuudhaaf kallattii deemamu sanirraa bahanii yeroo hunda uummata giddu galeessa godhatanii yaadaaf yaadaan qofa falmuudhaan yaada ijaarame, tarsiimoo ifa ta'e, kallattii ifa ta'e qabatanii dhiyaatanii uummatatti dhiyaatanii uummanni akka murteessu, uummanni akka waan barbaadu lafa kaa'u, uummanni waan barbaadu murteessee kallattii sanaan akka waa hunda milkeeffachuu danda'u kallattii sana akka hordoftan asumaan dhaamsa koo isiniif dabarsuun barbaada. Karaan kanaa ala jiru karaa badiiti. Karaan kanaa ala jiru karaa isinis hin fayyadne, uummata bal'aas hin fayyadnedha. Karaan kanaa ala jiru karaa diigumsaati. Karaa waa hunda balleessudha. Karaa waa hunda diigudha. Karaan nagaatiin ala karaan jiru hundumtuu karaa eenyumayyuu hin fayyadnedha. Isinis hin fayyadu, hundaa ol immoo hunda kan caalu uummata keenya, uummata bal'aa, uummata Oromoo hin fayyadu. Kan uummata keenya fayyadu, kan injifannoo keenya akka tiksinu nu gargaaru, akka sabaatti harka wal qabannee akka ceenu kan nu gargaaru humnaan, shiraan, tonkoliidhaan, ololaan oduu hin taane karaa sirriidhaan, yaada sirriidhaan, yaada mo'ataadhaan, yaada dhiyeessanii, uummata mariisanii, uummanni akka murteessaa murteessu gochuu, murteen uummataa immoo akka kabajamu gochuu, murtee uummataa sana lafa kaa'u, kana gochuudhaan akka sochootan asumaan dhaamsa koo isiniif dabarsuun barbaada. Karaa kanaa ala jiru irratti karaa seeraa alaatiin, karaa heeraaf seera naannootiin alatti godhamu kamiyyuu mootummaan naannoo Oromiyaa sakandii tokkoof kan irratti mari'annee fi tarkaanfii fudhachaa akka deemu immoo ifoomsuun barbaada jechaadha. Heerri naannoo keenyaa kabajamutu irra jiraata jechaadha. Tokkummaan uummata Oromoo heera mootummaa naannoo Oromiyaati. Caasaa mootummaa naannoo Oromiyaati. Heeraa fi caasaa kana paartiin mo'ate kamitti darbuu danda'a? Wabiin uummata keenyaa, wabiin tokkummaa uummata keenyaa mootummaa naannoo Oromiyaati. Wabiin utubaan isaa heera mootummaati. Heera uummanni kun tumatedha. Paartiis miti,
Uggansa tokkoof lamas miti, sadis miti. Wabin ummata keenyaa heericha, wabin ummata keenyaa caasaa institutionii amma dhekaa tijaarate, amma gandaa tijaarate kana. Isa kana karaa guutuu ta'een akka inni hojiitti hiikamu, akka cimaa deemu, jabeeffamee hojjetamuu danda'u tira jiraata. Isa kanarratti hundumtuu ga'eessaa taphachuu tira jiraata jecha. Lammiin keenya, dhalattoonni naannoo keenyaa biyya alaa jirtanis, diyaasporaanis, warra biyya keessaas hundumtuu dhaabbilee siyaasaas garaagarummaa amantii malee, garaagarummaa siyaasaa malee caasaa mootummaa cimsuu irratti hojjechuu tira jiraata jecha. Maaliif yoo paartiin tokko mo'ates kan inni itti darbu caasaa kanatti waan biraatti miti. Heera kanatti kana diigee jiraachuu hin danda'amu. Kana diigamee waa'ee tokkummaa uummata Oromoo haasa'uun hin danda'amu. Tokkummaan uummata Oromoo sadarkaa amma gahee kana kan gahe caasaan kun karaa guutuu ta'een ijaaramaa waan dhufeefi. Ammaan boodas tokkummaaf cimina keenya kan murteessu kanarratti hojii hojjennudha jecha. Akka uummataatti, akka sabaatti. Akka biyyaatti immoo heera biyyatti, heera mootummaa Federaal Dimokiraatawaa Rippaabilika Itoophiyaa kan. Kana keessattidha. Kanarratti paartiin kamiyyuu walirraa fuudhuu danda'a. Uummanni waan barbaade murteessuu danda'a. Ol bahuu gadi bu'uun hin jiraachuu danda'a jechaadha. Kanaafuu isa kana kallattii giddu galeessa godhateen deemuun baay'ee baay'ee murteessaadha. Karaa kana alatti karaa duubattafaa, karaa uummata miidhu, karaa lubbuu uummataa dararu, jiruuf jireenya uummataa dararu, karaa bahuuf galuu uummataa yaaddoo keessa galchu kamiyyuu uummata keenyarratti raawwachuun adeemsa duubattafaadha. Adeemsa injifatameedha biyya kana keessatti. Adeemsa injifatamee karaarra ba'eedha. Adeemsa kanarraa akka of qusattan luka lamaan deemurraa akka ofittistan karaa tokkoon qofa akka deemtan, karaa sirrii, karaa nagaa qofa akka deemtan, karaa dimokiraasii qofa akka deemtan asumaan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Karaa kana ala qaama deemu kamirratti iyyuu immoo mootummaan naannoo Oromiyaa araarama tokko malee, mamii tokko malee uummata isaa hirmaachise tarkaaffii keessa deebiin qabne fudhachaa akka deemu asumaan ibsuun barbaada. Kana goonee jennaan karaa nagaatiin, karaa dimokiraatawaa ta'eetiin hunduu irratti hirmaatee deema taanaan qormaan asifachitti mul'atu, rakkoon asifachitti mul'atu hundumtuu karaa hin qabata. Uummanni keenya fimmoo rakkoo olaanaan rakkoo dinagdeeti, rakkoo hiyyummaati, rakkoo gadadooti. Otuu qabeenya qabnu, otuu albuuda qabnu, otuu bishaan lafarra yaa'u qabnu uummanni keenya bishaan dhuguun qabu. Otuu bishaan galaanni yaa'u oomishni keenya bokkaarratti qofa xiyyeeffata. Kun sirreeffamu tira jiraata jechaadha. Kanammoo namni biraa sirreessuu hin danda'u. Uummanni keenya bal'aan hooggansi hayyoonni jirtan irratti hirmaatanii misooma uummata keenya ariifachiisuu irratti cimsinee halkanii guyyaa wal deeggaruu hojjechuu danda'u dura jiraata jechaadha. Misooma uummata keenya irratti walaa deeggaru. Daandii noobee uummatatu fayyadamu. Ibsaan oogalee uummata fayyadamu. Eerpoortiin oo xumurame uummata fayyadamu. Jallisiin oo xumurame uummata qonnaan bulaatu jiruusaa jijjiirama. Karaa badiitii kan jennuuf tokko tokko kanaaf. Kun akka hin hojjetamne gochuun kanarratti danqaa ta'uun diinummaan kana caalu hin jiru uummataaf. Diinummaan kana caalu hin jiru. Misooma irratti uummata badhaadhina uummataa irratti danqaa ta'uun nurra hin jiraatu jecha. Isa irratti wal gargaaru, wal deeggaru. Garaagarummaa siyaasa irratti immoo wal falmuu yaadaan. Isa immoo eenyudha? Murteessaa nuyi mita murteessu. Murteessaa immoo paartilee siyaasaa mita murteessu. Uummanni akka murteessu gochuu. Uummataaf dhiisu. Kanarratti cimsinee hojjechuu danda'utu nurra jiraata. Miidiyaaleenis hayyoon namoonni adda addaa paartileen siyaasaas akka deemtanii daawwattan qabatamaadhaan akka laaltan asumaan isin affeeruun barbaada. Astaanii yaaddoo fi sodaa uummata keessatti naqu, yaaddoo fi sodaa ijaaru, yaaddoo fi sodaa utubu oduun taan uummata keessa deemanii aarsaa uummanni kaffaluu hunda uummata faana kaffalanii uummaticha utubanii tasgabbeessanii karaa inni barbaadamutti ceesuu irratti hundi keenya akka wal gargaaruu fi wal cinaa dhaabbannu asumaan waamicha koon dabarsaa. Olaantummaa seeraa akkuma amma jalqabne itti fufsiisna. Karaa guutuu ta'eenis mirkaneessaa deemna. Kanarratti mamiin tokko, shakkiin tokko, mariin tokko hin jiraatu jechaadha. Isa kana cinee harka wal qabannee itti fufnaa kan jedhu ibsuun barbaada. Akka federaalattis kabaja muummicha ministeeraa Dr. Abiyyis Lixa Oromiyaa irratti xiyyeeffannoo guddaadha kan godhanii bajeta hedduudha bara kana. Haala nageenyaa jirutu nun hojjisiisne malee bajeta hedduudha. Kan amma dheerameen alatti hojii bal'aadha kan jalqabame isa akka cimeetti fufu, akka hojiitti hiikamu, caasaaleen federaalas akkuma amma jalqaban deeggarsa barbaachisu hunda kallattii muummichi ministeeraa kennaniin cimsanii akka itti fufan asumaan waamicha koo irra deebi'ee dabarsuun barbaada. Hojiileen akka federaalattis akka naannootti jalqabaman
xiyyeeffannoon kenname kun yoo jabaate hojjetame naannoon sun naannoo sanaaf qofa duun taane biyya guutuudhaaf hafuu kan danda'uu fi qabeenya guddaa kan qabu ta'uusaan ibsuu barbaada jechaadha. Kana alatti dhibee koronaa faana walqabatee kan jirudha. Dhibee koronaa faana walqabatee kan jiru mootummaan naannoo Oromiyaa erga dubbiin kun uumame kaasee taaksifoorsii adda addaa hundeessee koreen amma gandaatti hundaa'ee hojiitti galee jira. Naannoo irratti koreen aanaan hoogganamu godinaan irratti bulchitootaaf magaalota irratti kantiibotaan aanaa irrattis bulchaadhaan ganda irrattis bulchaadhaan kan hoogganamu hojii kamiyyuu hundi dhaabbatee hojii kanaaf dursi akka kennamu kallattiin kaa'ameet kan jiru. Kallattiiwwan kaawwaman sana karaa guutuu ta'een hojiitti hiikuu danda'u irra jiraata. Karaa guutuu ta'een kallattiiwwan kana qaamolee cabsan irratti immoo mootummaan tarkaanfii seeraa fudhachaa deema jechaadha. Jalqabnee jirra. Manneen dhugaatii, manneen bashannanaa, manneen amantaa irrattis tarkaanfii fudhachuu jalqabnee jirra. Kuni kallattii mootummaan kenname. Dhibeen kun dhibee hamaadha. Dhibee yeroon kennindheedha. Dhibee ummata keenya kallattiin taaneen digumsan taaneef dhibee saaxiludha. Dhibee kana ummanni keenya of eeggannoo cimaadhaan yoo itti deeme ofirraa ittisuu danda'a. Of eeggannoon kun waafe garuu balaan nutti dhufu balaa hamaadha. Kanaafuu harka wal fuudhuu dhiisuu, walitti sissiquu dhiisuu, aadaawwan jireenya barra keessaa bahuu, daldalli walirraa sissiqnee daldala gaggeessuu. Biyya keenya keessatti namni hundi keenya iyyuu guyyaa guyyaadhaan biteeti namni kan jiraatu, kuufama qabaatee kan jiraatu baay'ee xiqqaadha. Keessattuu magaalota irratti. Kanaafuu isa kana daldalli adda addaa xixiqqaan iddoo hundatti jiraachuu irra jiraata. Nyaachi dhiyaachuu qaba. Akka faranjii waa hunda cufnee, waa hunda goonee deemuun baay'ee rakkanna. Kanaafuu isa irratti of eeggannoo cimaa goonu daldalli xixiqqaan bittaaf gurgurtaan jiraachuu danda'u irra jiraata. Garuu sochii magaalota keessa tiraanspoortiidhaan, baajaajiidhaan, taaksiidhaan deemu amma danda'ame hundi keenya iyyuu hir'isuu danda'utu irra jiraata. Dhaabbachuu qaba. Sochiin akkasii dhaabbachuu danda'utu irra jiraata. Manneen amantaa namoota walitti qabanii waaqeffachuun dhaabbachuutu irra jiraata. Kadhachuun dhaabbachuu qaba. Isa qofa oduu hin taane immoo waltajjiin adda addaa, sochiin babal'aan adda addaa kamiyyuu dhorkaadha. Isa kana kallattiiwwan, murteewwan mootummaa naannoo Oromiyaa murteesse hundayyuu caasaan nageenyaa, caasaan seeraa hundumtuu xiyyeeffatee tarkaaffii fudhachuutu irra jiraata jechaadha. Tajaajila lammummaa irratti waamichi bal'aan godhameera. Abbootiin qabeenyaa deeggaraa jirtu. Dargaggoonni naannoo keenyaa hojii bal'aa hojjechaa jirtu. Kanaaf guddaa galatoomaa ulfaadhaa isiniin jechuun barbaada. Isa kana immoo cimsinee baadiyyaa hunda keessatti dargaggeessi keenya galee ummanni keenya bal'aan hirmaatee barsiisuu, ummata hubachiisuu, ummata dammaqsuu, ummata karaa qabsiisuu irratti cimee hojjechuu danda'utu irra jiraata. Kallattii maraanuu ummata barsiisuu irratti xiyyeeffattanii akka hojjettan asumaan dhaamsa kan dabarsuu barbaada. Namoonni qabeenya qabdan, midhaan kennuu, qabeenya kennuu, namoota deeggaruu, wantoota barbaachisan dhiyeessuu irratti hojii jalqabdan akka ammas cimsitanii itti fuuftan asumaan dhaamsa kiyya dabarsuun barbaada. Tajaajilli lammummaa kanarratti cimsinee hojjenne keessattuu hawaasa keenya gandarra jiru qonnaan bulaa, horsiisee bulaa, jiraata magaalaa barsiisuu irratti dargaggeessi keenya qulqullinni magaalaa akka eeggamu, gandaa naannoo akka eeggamu irratti xiyyeeffattanii hojii jalqabdan akka cimsitanii itti fuuftan asumaan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Caasaan mootummaa naannoo irraa kaasee amma gandaatti jiru of eeggannoon cimaadhaan halkanii guyyaa xiyyeeffatee dhibee kana ittisuu irratti qaamni hundumtuu karaa adda ta'een xiyyeeffatee hojjechuu danda'utu irra jiraata. Ogeessonni fayyaa tattaaffii fi dadhabbii halkanii guyyaa gochaa jirtan as naannoo irraa kaasee isa guddaa galatoomaa ulfaadha isiniin jechuun barbaada. Yeroo qormaata kana irratti dirqama ogummaa qabdan, dirqama lammummaa qabdan cimsitanii bahuudhaan balaa kana uummata irraa akka ittistan asumaan dhaamsa koo dabarsuun barbaada. Miidiyaaleenis xiyyeeffattanii keessattuu FM-oonni keenya ammas uummata bal'aa bira kan ga'u FM-dha, reediyoodha. Kanaafuu FM-iif reediyoon hojii biraa irraa dhaabbatee hojiiwwan kanarratti xiyyeeffatee hojjechuu qaba jechaadha. Namni televizyiina qabu meeqaa kan jedhu, televizyiini iddoo meeqa dhaqqabaa kan jedhu baay'ee muraasa. Namni sooshaal miidiyaa ilaalu meeqaa baay'ee xiqqaadha.
bahaya bahaya tikar. Karena itu media FMO atau radio rat, ia fatami ujatun ujim bersih ujat ujatamu terajarata fula fula timu mani bersih famu terkabai cah. Undaul matakin harra wami cah dabar sufi kala ia sufi kana berbad tokofa murte motuman kenne rawat cuh. Karena rat cimstani dia mudah untuk terajarata. Inni lama fa fini bahaya murte san mana nama tahun dumtu Muslima Kristiano tunjen garagaru matu kumale cuma sagadan namun dumtu akarabi katatu akarabi ti iyu ibi kan akak Rabbi Nurra Dewisu namun dumtu aman tasatin akak katatu aman tasatin akak iyu aman tasatin akak waqasati waqasaka gafatu waqasataka iatu asuman damsako sinif Yesus berbada balan ufikun warga gudanu dan damat cundan dengye nukesa ogalemo wan kesa hafnun ta umid aw guddafida kanafu kadannadan rabbittaka diatan asuman damsa kosinif da barsun barbada kanagone jabanne jennanimmo rakkole kana kesa imbana rabbilinu gargara injifanne nagaf tasgabit karagutu te indebina amantaje dun qaba kesatummo sochin dinagde kanaban namni wolira fa fakati sochin dinagde kanaban Kenya kan ibicha cala nufitu kan danno bela ta ayecha kanafu ofi gennu cuman sochin dinagde kan godamne ofi gennu cuman godamu trajate cha sochin dinagde abate yennan balantani tuntibu kanafu sochin hawas dinagde abachun ranjiratu cha sunchime tufutu rajirata rabbimonu gargara ke sabana akoli galat sochiwan dinagde hawasuma akoromea tijiran rawi wan projektifi rawi akoli galat tijur yerobra badinan ibsa sinif diesina ojuwan jitamajiran akka sirriti ubataman gochudaf kan itti demta aicha galatoma